nagaa dhufe jechuudha. Ammas nan jeeqame ani mana qaba. Mannaan koo qofa miti. Garuu yeroo jechuudha ishees aarsuus ofees aarsuu irraa xiqqoo. Kilaasii keessa taa'eetiin hin jira. Mucaa kan koo wajjin hin jira jechuudha. Taphataa jirti. Asii taphataa jirti kunoo waarii ta'een. Innaa ishee bira taa'ee hin jira, ishee taphachiisan jira jechuudha. Akka carraa ta'e viidiyoo wayii kaleessa jiraan kan hojjete argeen ture beektani. Har'a ganama laaleetti xumure. Amma reefa laaleetti xumure jechuudha. Maaliif isinitti fakkaate namni nuti amma fayyoo soo ta'e isa ishiin jettu dhageenya malee rakkoo isaanii waan rakkina isaanii hin beeknu jechuudha. Jiraa soo ta'e isa inni jedhu dhageenya malee rakkoo isaa hin beeknu jechuudha. Sini galte sababni isaa maa inni mana isaanii keessa galee wajjin jiraataa jiru. Alkan gaafa isaan rakkoo isaan irratti wal dhaban rakkina kan namni waa baay'ee irratti wal dhaba beektanii dhugaa dubbachuudhaaf waa baay'ee irratti wal dhaba jechuudha. Sababa kana ta'eefuu maal irratti jarri kun akka wal dhaban maal irratti akka rakkoon isaanitti ufte hin beeknu jechuudha. Sababni isaa maa nama nuti kan dhageenye fayyoonni abbaan manaa koo bahee manaa badeera. Garuu nagaadhuma fayyaa dhaqanii raawwatanii sabboontuu sarpiraayis taasisaa turanii keekii ምናምን haasaa jirti ruziin tiyya. Sabboontuu mana dhaqanii raawwatanii sarpiraayizii ምናምን jedhanii raawwatanii hojjetaa akka turan argineeti jira. Wal faana gammachuudhumaan kan isaan turan gaafa san. Egaa manatti galanii gammachuudhuma gaaf sanaatirraa jiraan akkasitti gammaduu isaatiif yookiin immoo fayyoon akkasitti gammaduu ishiitiif sababa maaliitiif akka isaan illee wal dhabanii nuti hin beeknu jechuudha. Maaliif mana keessatti yaa jamaat keera jechuudha. Mana keessatti mana keenya keessa bara bukoon babbaay'atteetuma jirti. Bukoon mana hunda keenyatu bukoon inuma jirti jechuudha. Garuu hunda namni miidiyaatti hin baafatu jechuudha. Namni miidiyaatti hin baasne malee hundinuu bubbukaayee bobborcamee jira jechuudha. Manni nama kamiitiyyuu. Garuu miidiyaatti bahaa hin jiru. Miidiyaatti bahaa hin jiru. Sababni inni gadi bahee mul'achuu fi dhabeef sababni inni bukoon mana nama hundaatu argamuu dhabe maa inni miidiyaatti bahuu dhabuu isaati jechuudha. Malee otoo wanti jiru hundinuu gara miidiyaatti bahee hundinuu bubbukaayee jira. Dhugaa waaqayyoo jechuudha. Hundinuu bubbukoodhumaan jira jechuudha. Sababni isaa maa inni walii dhagahuu dhabu. Wal hubachuu dhabu. Odoo namni mana keessatti nama isa abbaa manaaf haadha manaa dhiisatii namni inni kuniyyuu mana tokko keessa jirta yoo taate walii galtee wanti tokko yoo buute wanti kuni maaliif bu'e wanti tokko yoo bade wanti kuni maaliif bade kan kaleessitirraa wanti kuni maaliif hir'ate sababa maal ta'eef maaliif jijjiirama godhate jedhanii raawwatanii dubbachuu waanuma jirudha jechuudha. Inuma dubbata nama isa kaan faanayyuu gaafa jiraattu olla dibbaalayyuu taatee gaafa jiraattu jechuudha. Dibbaalayyuu taatee gaafa jiraattu ni dubbatta. Abbaa manaa fi haadha manaa taatee gaafa jirtu immoo jireenya kee karaa fuulduraatiif ilmoo kee akkamitti akka guddifattu hir'inni tokko yoo jiraate hir'inni kuni maaliif ta'e? Wanni tokko immoo yoo jiraate wanti kuni maaliif uumame? Sababa maaliitiif? Jijjiiramni tokko yoo jiraate jijjiiramni kuni maalidhaaf? Sababa maal ta'eef jijjiiramni ta'e? Jedhee raawwatee namni walitti dubbachuun ni nafu jechuudha. Ciqiccikii hin barbaadu jedhee amma jiraan akkuma dhageessanii ciqiccikii hin barbaadu firii ta'ee jiraachuun barbaada. Egaa akka kaleessatti jiraachuun hin jiru yaa jamaa. Akka kaleessatti jiraachuun hin jiru. Eessa jira ree? Hin jiru kaa. Ijoolleen dhuftee jirti kaa. Daa'imti jala jirti. Har'a wanti tokko hir'ate. Har'a yoo waan tokko waan nyaattu dhabde barsi nyaachuu kajalti daa'imti. Eessaa fiddeetti kennita ree? Yoo har'a ol kaawwatte malee, yoo har'a kaawwatte malee, yoo har'a kan boruutiif yaadde malee eessaa fidda iddoo fidduu hin qabdu jechuudha. Sababa kana ta'eefuu gaafa wanti tokko hir'ate dubartiin dubbachuu hin dhiistu. Hin dubbatti. Wanni ishee dubbisu maali? Dirqama boruuf yaaddi waan ta'eef jechuudha. Haati immoo keessattuu abbaarra haadhatu ilmoodhaaf yaada. Maaliifiin mana keessatti kan hojjetu ishiidha waan ta'eef gaafa kan tolchuu ishiidha, kan waxu ishiidha, hir'ina mana keessaa wanti dhume wanti jiru wanta beeku ishiidha. Sababa kana ta'eefuu dubbachuun ishii nafu jechuudha. Maalumaaf illee maaf hin taane dubbachuun nafu dubartiin ni dubbatti. Dubbii isa kana hin barbaadu lakki bee akka laaxxeettan jiraadha jettu yoo taatani hin danda'amu kaa warri dhiiraa hin danda'amu warri dhiiraa maal taatanii yookiin tidaaritti galuu dhiisa yookiin fuudhudhuma dhiisa dhashuu dhiisa gaafa dhashitan gaafa tidaaritti galtanii gaafa fuutan gaafa ilmoo barbaanna jettanii hoy jettan isinitti mul'atu kun ciqiciqiin inni kun isinitti mul'anne gaaf sanan beekne isin ciqiciqiin kun akka jiru hin barree hin jira gaafa ilmoon dhufte bara wanti hunduu dabalamaa dhufa bara ilmoon gaafa dhuftu wanti hunduu dabalamaa dhufa jireenya akkasumatti jabaataa deemti bara kana beektanii jirtu isin moo callistanii tidaarumatti laxxettanii galuu qofa kana si yaaddan hin jiru kaa waan akkasii hin jiru
akka kaleessatti hin bahee hin xaaxaa akka kaleessatti hin bahee waan barbaade nyaadha waan barbaade dhugaa akka barbaade ta'a alatti nyaadha alaan nyaadha alaan dhugaan hin jiru inni hin jiru bakka qoxxobaa ta'a wanti hundinuu. Kanaaf iyyuu jechuudha yaa jiraa keenya tasgabbaa'ituma jechuudha. Haadhuma ijoollee keetii si wayya ani hin barbaadu qophaa koo jiraachuu naa wayya. Dhaqee raawwadhee achitti galee taa'uu naa wayya qophaa koo danda'a ishinis qophaa deessu akka barbaadde haa taatu bakka barbaadden haa baatu bakka barbaadden haa galtuun kuni waan hin taanedha. Urjiin taphataa jirti bu'aarti isinitti fakkaatini taphachaa jirti jechuudha. So kanaaf iyyuu jechuudha waan hin taanedha kuni jechuudha. Namni tokko jireenyatti erga galeen booda jireenya keessaa bahee deemee raawwadhee tanan finditti jedha. Deemee tanan bakka bahee nan bakka sanaan baheen bakka kanaan gala hin jiru dhugaa waaqayyo hin jiru waan akkasii hin jiru. Sababa kana ta'eefuu jechuudha yaa jiraa keenya ijoollee kan kee wajjiniin haadha manaa kee wajjiniin yoo beeloftes yoo dheebottes yoo nyaattes yoo dhabdes ijoollee kee wajjiniin jiraachuu si wayya. Dhugaa siin jedhaman amma meeqa keenyatu bar bubbukaayee jechuudha. Meeqa keenyatu wal baxaxee wal foxofoxee raawwatee bar manni isaa kan diigame meeqatu jira jechuudha. Meeqa jira. Sababni isaa maa inni tokko isaanii iyyuu qomee urjinanaasaa inde taphachaa jirti. Kanaafuu jechuudha guyyaa itti gaabbitantu jira jechuudha. Warri har'a akka itti hin xaaxin jettanii raawwattanii qophaa keenya jiraachuu nu wayyaa. Ciqicidii hin barbaannu firdamii barbaanna bakka barbaanne baanee bakka barbaanne galla warri jettan kuni gaafa gaabbitantu jira jechuudha. Waan ta'an bara warri amma isin akkasitti gattanii biraa baatanii urufa keessa hin xaaxanii akka barbaadan taatan kuni hin gaabbitu. Gaafa gaabbitan sana immoo maal taatu iddootti galtan dhabdu jechuudha. Dubartiin takkitti garaa jabaannan immooyyuu dhugaa waaqayyo dubartiin akkuma garaa laaftu garaallee jabaatti. Akkuma garaa laaftu jechuudha. Ana akka kan koo hoote ana hoote ani jechuudha. Dhugaa waaqayyo jiraata jechuudha. Akkuman nama tokkoof garaa laafuun garaa jabaadha jechuudha. Nan jabaadha garaa nan jabaadha jennaan wanna tokko hin godhu waan san dhiisuun qaba jennaan uuman dhiisa jechuudha. Osuma asitti nafannisanii waan sana osuma nafannisanii waan sana ta'uu qabda yookiin immoo waan kana gochuu qabda yookiin jechuu qabda naan jedhanii hin jedhullee hin godhullee waan barbaade jechuudha. Maaliifin garaa jabaadha akka malee garaa jabaadha dhugaa waaqachuun nan beeka garaa jabaachuu kan koo nan beeka ofii kootiinu sababni isaa maa inni waan sana hin godhu yoon jedhee to dhiise bakka itti deebi'eeti hin godhu jechuudha waan sana. Inni mana sana bakka waan fedhe yoo ta'e waan kana hin fuudhu yoon jedhe bakka kana kan jiru waan mana fuuldura jiru kana hin fuudhu yoon jedhe hin fuudhudha bakka. Qoyoo habibti urjii enee waddumanaash haasaruma keessa boo'ichatti qayyarachuudhaaf deeme hayi daa'ima kana argitanii daa'imti barakkanuma. Innaa kanaaf iyyuu jechuudha akkuma garaa jabaannu akkuma garaa laafnu garaarree jabaanna. Yaa jira lakki akkasin ta'ini ijoollee keessiif wayyaa dhiisuusiif wayyaa waan hundumaayyuu ciqiciqiis ta'u mana keessatti walii galaniituma jiraataniin jedhaan akka kan gootitti. So kanaaf iyyuu dhugaa gammachuu keenya osoo fixatiin barii amma namatti jidduutti nu harkaa fashaleessitanii maalaadha koo haatumti keessan achi akkasitti laffaatee raawwattee dhuftee walitti isin araarsisan illee garaa isin hin nyaattu dhugaa waaqa maal abbo urjii maalan godha hin dubbatin naan jedhu.